Baay'ee ulfaataadha dhugaa waaqayyoof baay'ee laphee namaa kan cabsuudha baay'ee kan nama dhukkubsuudha wanti obboleettii keenya kanarra ga'ee yeroo tokko tokko naaf darba jedhanii osoo kaatanuuti ofumaafuu darbanii argamu. Homaa jechuun dandeenye waaqayyoon lubbuu ishee haa maaru mirga isaa haa keewwatu araara isaatti haa agarsiisu. Ashamaa harka fuunee nageenyi fi jaalalli waaqayyoo lafa isin jirtanitti dachaa isiniif haa baay'atu obboloota ko akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha inni nagaa keenya baay'ise immoo waaqayyoon haa eebbifamu jecha tole chaanaalii obsi kaayyoof haaraa warri taatan maatii kiyyatti dabalamaa sabbira gochuun maatii kiyyatti dabalamaa mallattoo beelii tuquun immoo walirra keewwadhaa viidiyoon akkuma gallakeeffameen dursee isin qaqqaba jechuudha. Yaadaa fi gaaffii qabdan immoo koomentii irratti naaf qabu hin dagatinaa namsa kiyyaa viidiyoo kiyya warri bira qaqqabe immoo aga xumuraatti naaf dhaggeeffadhaan naaf ilaalaa laayik naaf godhaa yoo isinitti tole immoo tole waa'ee obboleettii keenya kana dhugaa dubbachuu fi baay'ee kan nama madeessuudha. Obboloota ko namni akka itti ba'u beeka malee akka itti galu hin beeku. Gaafa mana baanu akka itti baane beenna malee akkaataa itti gallu hin beennu. Akkaataa itti gallu kan harkaa qabu yookiin kan beeku Kiristoosiin bichaadha jechuudha. Garuu immoo balaan tasaa anarras isinirras hin ga'in. Wanti nama jibbisiisu balaan suukaneessaa maatii ofiillee bara isaanii guutuu maatii ofiillee madeessu liffii ofiillee dafqanii dadhabanii boru koof naaf ta'a jedhanii isa laffaan sanatti galanii osoo hin boqotiin darbuu waaqayyo nu haa oolchu jechuudha. Balaa akkasii gooftaan hin ga'ini. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen keenya lafa onaa irratti dhufanii baay'ee isaaniitu lubbuu isaanii dhabaa jira. Baay'ee isaaniitu isa dafqe sanatti dafqaasa turan sanatti osoo hin boqotiin dafqaa laffaasa turan sanatti ifatamaa namaa gaditti ilaalamaa isa fidan sana isa walitti qabatan osoo galanii itti uffa jedhanii haaran galfatiin otoo itti hin boqotiin baay'ee isaaniitu dachee kanarraa darbaa jira jechuudha. Garuu waaqayyo waan akkanaa nu haa oolchu. Obboleettii keenya kanarra kan ga'e ishinis akkuma nama tokko akkuma keenya hojjedheen ofii dabarsa jettee haadha ijoollee lamaati ijoollee ishirraa abbaan manaa duunaan ijoolleen kunii ijoollee hollaatii gadi ta'uu hin qabanii nama kajeeluu hin qabanii harka namaa kajeeluu hin qabanii hiriyaa isaanii kajeeluu hin qabanii ijoollee koo caalatti jiraachisuun qaba guddisuun qaba iddoo guddaa qaqqabsiisuun qaba jettee obboleettiin kun akkuma keenya kana gara lafa onaa kana dhufte. Erga dhuftee garuu waggaa fixuudhaaf ji'a 2 yookiin 1 kana feebichaadhaaf jechuudha. Waggoota kana keessatti ijoollee ishee arguudhaaf baay'ee yaadaa turte ta'uu danda'a. Haadha ijoolleeti waan ta'eef garaa dhalaate waan ta'eef yoo manii waan yaada kana walitti qabadhee ijoollee kootti gala jettee baay'ee nama hawwaa turedha. Haa ta'u malee egaa wanta hundumtuu immoo akka namni jedhu hin taane akka waaqayyo jedhu ta'a. Yaanni waaqayyoo fi yaanni namaa faallaa jechuudha gargar. Ishiin ijoollee kootti galee boqodhaa isan dadhabeetti galee boqodhaa ijoollee koo waggaa amma kanarraa adda baheen galee arga jettee tattaaffii guddaa gootee ishiidhaa afaan gubbaa qaqqabu homaa gochuun hin dandeenye lubbuun gaafa qanii ofii humtuu qabee nama keessatti dhaabuu hin danda'u. Qanii ishii gaafa ga'e humtuu qabee nama keessatti dhaabuu hin danda'u. Dhugaa waaqayyoo baay'ee nama gaddisiisa. Intala ishii tokko boru galeen gaafan gara biyyaatti galee taraashii na boqochiisuu qabdi taraashii na gargaaruu qabdeettee aarsaatti kanfaltee gara Saawudii intala ishii tokko fiddee guyyaa muraasa fiddee jechuudha ji'oota muraasa jechuudha. Ilma immoo dhiiraaf dubara qabdi ilma ishii immoo jechuudha innis achitti hafuu hin qabu jettee gara Dubaay fiduudhaaf tattaaffii gochaa jirti jedhamaa jira. Ilma ishii tokkicha qabdu sana gara Dubaayitti fiduudhaaf gara Dubaayitti erguudhaaf tattaaffii gochaa jirti ani. Ishiin garuu ani immoo taraa koo galeen boqodhaa isaan immoo taraa isaanii na haa xoranii jettee baay'ee dubbataa turte. Dhugaa waaqayyoo waan baay'ee nama cabsu jechuudha. Innaa ishiin bakka ijoollee koo siddoo qaqqabachiiseera abidda biras dabarseera jette
yerootti gammaddee yerootti ijoollee kun galee ijaan arga jettee turteedha jechuudha. Kan isin ajaa'ibu ijoolleen kun abbaan qaban isiniin jedhe ishiin immoo kan itti gattee dhufte jechuudha. Haadha ishiitti gattee dhufte. Abbaan ijoollee kanaa ishiitti gatee deeme. Ishiin immoo taraa darabee ishii haadhumatti gattee deemte jechuudha. Kaleessas gaafa biyya ormaa dhuftu haadhumatti gattee deemte. Ammas gaafa biyya lafaarraa godaantu haadhumatti gattee deemte. Garuu inni guddaan Waaqayyoon haadha sanaaf jajjabina haa laatu. Haati sunis ilmoon koo naaf galti ijoollee ishiitti. Anaaf illee naaf dhuftettee ala osoo eedduu hafte jechuudha. Harmeen sun illee otoo ilmoo isaanii kana hin argatin ala eegaa hafan jechuudha. Ijoolleen illee haadha isaanii kana haati keenya nuuf dhufti jedhanii osoo gammadanii eeggachaa jiranuu garuu homaa gochuu hin dandeenye, haadha isaanis argachuu hin dandeenye, isaanis illee ala eegaa hafan jechuudha. Baay'ee waan laphee namaa cabsudha, waan baay'ee garaa nama nyaatudha dhugaa Waaqayyoo. Yeroo gabaabduu keessatti waggaa amma kanaa eegamtee waggaa amma kanaa waggaa afur keessatti gargaaramtee garuu jiini tokkoo fi lama naashii afur galuudhaaf bakka baay'ee kabbada jechuudha. Baay'ee kabbada. Ishiin qajeelte yookiin ishiin boqotteetti of arguu hin dandeessu. Garuu miidhama kana ilmaanii fi haati keessaa bahuu hin danda'an. Haati ishii fi ijoolleen ishii miidhama kana keessaa bahuu hin danda'an dhugaa Waaqayyooti. Baay'ee kan laphee nama cabsudha. Ijoolleen keenya ishiin Waaqayyoon lubbuu ishee haa maaru, mirga isaa haa keewwatu, itti haa araaramu. Dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo haa taatu kanuma ishiidhaaf kadhanna. Wanti godhan hin jiru. Hojii Waaqayyoo keessa galuun hin danda'amu. Garuu immoo dhaamsin ijoollee keenyaaf qabu haa kadhannu. Ana dabalatee haa kadhannu. Keessumattuu ijoollee gaafa gara biyyaatti galuudhaaf qophii goonu sirriitti Waaqayyoon cimsinee haa kadhannu. Maaliif seexannis nama atti. Duuti karaa Waaqayyoo bichaa miti kan namatti dhufu. Seexannis gaafa tokko nama atti dhugaa Waaqayyooti. Waaqayyoon nama fageessitee waan akkatti namatti fakkeessitee waan bilillicii biyya lafaa namatti fakkeessitee Waaqayyoorraa nama fageessitee nama atuu dandeessi. Saniifi cimsinee Waaqayyoon haa kadhannu. Keessumattuu gara galuu gaafa qaqqabnu akkuma gaafa as dhufnu kadhachaa turre jilbii nu qa'ee Waaqayyo fuuldratti akka Waaqayyo nu milkeessu kadhachaa turre carraa kana arganne gaafa galuu qaqqabnes immoo jechuudha. Batalayee gaafa galuu qaqqabne haa kadhannu cimsinee ammeenyatti akka dabarsee Waaqayyoon nu laanne haa kadhannu. Maaliif beektuu? Gaafa waan tokkotti milkaa'uudhaaf baatu, gaafa boqochuudhaaf haala galfachuudhaaf baatu, diinni immoo gufuu si jala kaa'uu barbaada. Diinni akka hin dabarre, akka hin tarkaanfanne yookiin akka hin boqonne si gochuu barbaada. Kun waan beekamaadha. Namni gaafa tokko waan tokkotti gaafa milkaa'uudhaaf ka'u qormaan hin dhabamu fayyadamu jechuudha. Qormaanni wanticha keessa hin dhabamu jechuudha. Qormaata sana darbuudhaaf immoo Waaqayyoon qormaata sanatti akka nu laanne hundi keenya kadhachuu qabna. Dhaamsa kiyya kun lafa jirtanitti amantaa keessaniin ijoolleen kiristaanaas ijoolleen musliimaas amantii keessaniin uumaa keessanii isin uume kadhadhaa baasee akka gootaatti isin ganna akkuma nagaa keessan isin fide nagaa keessan akka deebisee maatii keessanitti ijoollee keessanitti isin galchu warri ijoollee qabdes ijoollee keessatti warri immoo maatii qabdan maatii keessanitti akka Waaqayyoon deebisee isin galchu uumaa keessan kadhadhaa hundumti keessanuu amantaa keessaniin kadhadhaa fuula Waaqayyootti yaaddaati kadhadhaa ijoollee musliimaa ijoollee kiristaanaa hundumaaf dhaamsi kiyyaa jechuudha. Innaa viidiyoon har'a qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Turtii na wajjin gootaniif galatoomaa. Aga xumuraatti naaf ilaalaa. Baay'ee.